እሰይ እርፍ እሰይ ኢሊሊሊሊሊ እንግዲህ እሰይ ሰው ነው አለ አይደለም። ሰው ይሰሰታል፣ ከስሰቱ ደግሞ ይመልሳል ማለት ነው። ለምንድን ነው እንደዚህ ብታደርግ ለምንድን ነው ያላችሁ የመከራችሁ? ከመከራችሁ ሰው ወደ ስህተቱ ይመልሳል። አሁን ይፋ ዛሬ ይቅርታን ጠይቋል፣ እንዳያችሁ ነው። ቆሜ ነው ደግሞ ይቅርታ መጠይቃችሁ የጨረቃ ፋሚሊዎች አጥፍቻለሁ። እንግዲህ እኔ ለይቴ ማሰብ ነው እንደዚህ ውስጥ የገባውኝ። ይቅርታ አደርጉኝ እናንተ ትለያላችሁ ያለ ነው ይፋ። እንግዲህ ይቅርታ ተቀብሎታል። ኦዲየንስ ይቅርታ ይተቀበላል። ኦዲየንስ ምስኪን ናቸው። ኦዲየንስ ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማር ከፉኔ አከም ጅርተን መጠቃሊ መጠቃሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አሪፍ አጤ ገረወሬት ሾኮልኩኝ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንግዲህ አማችና እንደዚህ ነው። አማች ማለት እንደዚህ ነው። በቃ እንደ ይፋ አንተ እነሱ ስትጣሉ ማላችሁ ቆም ብለክ ለብሩኬ ሳትል ለሂሜ ሳትል ሁለታችሁ ማልቆም ቆም አስታርቃለ እንጂ እንደ በፊቱ መጠከበት ኒ ውጪ ወደ ቤት አትተመልሽ፣ እዚህ ቤት ተመልሽሽ አትምጪ ከዚህ በኋላ ምናምን አይደለም። ከዚህ በኋላ እሱ አልፏል አይደለም። ከዚህ በኋላ ግን እነሱ ተጣሉ፣ አንተ እንደ ሾማክሌ እንደን እይት እንደንድም ማላችሁ ቆም ብለክ አስታረቃለ ብለን እናስባለን። ዛሬ ግን ይቅርታን ተቀብለናል። ወደስ ምስኪን ናቸው። በጣም ይቅርታ ጠይቅ ወተከ ብሩኬ አልመታከመ ብሩኬ መታ ብለከ ዋሸ በይፋ ብሎ ወደንስ ተቀይሟል በፊት ማለት ነው። ዛሬ ግን ሁለት ጊዜ ይቅርታ አደርጉኝ አጥፍቻለሁ አለ። ይቅርታ ተቀብለናል። እንግዲህ ማላችኋለሽ ግርፈት ሆናላ ያሉ ነው። እንኳን ደስ አላችሁ። ደስ ብሎናል። የኛም እናንተ ደሳ ነው የምፈልግን። ጠብማል ምንም ውጤት አይመጣም። እውነት ነው። ሰው መገባባት ነው እንጂ ማጠላት መሰደብ በቃ አይመርም እናንተ ላይ። እውነት ነው የምላችሁ። አይሜ ወደፊቱ የብሩኬ ባለቤት ናት። ወይዘሪት ሀይሚቾ ወደፊቱ የአራት ልጆች ናት። ስለዚህ ደሚያ አንተ ይፋ ምን ይባላል በኦሮሚፋ ጠፋብኝ። እንግዲህ ጠፋብኝ ቅርብኝ። ምን ያውቃለን ማይቅ ነገር ምንድን ነው ማወራን? እንደዚህ አንተባትቤ ጨንቅ ሊሞቱ ነው እንዴ? ከናፍዮ baga gammaddani bagaalle rakkina keessan fixattanii jechuudha. Maaliif Haimeef Burukaan haadha manaa isaatii yoo rabbi jedhe wadafiit nuur jireenya isaanii astakaakalatanii abbaa warraaf haadha warraadhaa jechuudha isaanii. Kanaafiyyuu atillee gadaba qabdaa jechuudha. Akka obboleessaatti waan irratti daangaa kin darbiin daangaa qabda akka obboleessaatti jechuudha. Abbaan manaas immoo akka abbaa manummaatti daangaa qabaa jechuudha. Rakkina yoo jiraate hirmaachuun bareedaadha. Maafi rakkina keessa obboleettii kee baastaa miti. Rakkina hin taane inni. Rakkina kan ta'e beekte gaafuma duraa jalqabaa jechuudha. Burukeen hammana hin jirre kootu mana keessaa bayii mana kanatti lammaffaa hin deebitu. Isumayyuu hin argitu ijaanii jetteeti humnaan fuutee baate otoo isheenii manaan bayinnaan jedheeraa otoo isheen jettu inni malaayikaa goote moo isa kan jette buraatiin jechuudha. Ifa otoo gaafa sana gatteessee jara lamaanii qabdee immoo jidduu isaanii dhaabbattee walitti araarsite bareeda. Waan kanaa achi immoo Burukeema jiru obboleettiin koo miidhamteetti jettee fudhattee yoo deemte mirga keeti obboleettii keetti wanti isa dhukko hin jiru. Dhugaa rabbii obboleessa jechuun makkataa ofiiti gaachina ofiiti. Gaafa rakkina tokko maatiima ofiitti fiigamaa jechuudha. Gaafa rakkina kanaafiyyuu achirratti rakkinni hin jiru jechuudha. Har'a immoo baay'ee tokko nama gammachiista. Wakka kanaan dhiifatama gaafate baay'ee tokko gammadee jira. Maaliif ilmi namaa hin tasaasata. Namni tasaasan hin jiru. Rabbii miti ilmi namaa. Ilma namaatti wanta ta'eef jechuudha. Garuu sitii sanarraa deebee dhiisii namni gizee namaan jedhu dhagaanii sitii sana baranii balleessaa ofii baranii deebanii dhiifatama gaafachuun baay'ee tokko nama gammachiisaa jechuudha. Wallaahi dhiifatama dogongora ofii baranii dhiifatama nama gaafachuun guddina malee xinnina miti. Dhugaa rabbii beekumsadha.
Kanaafuu baay'ee tokko nama gammachiista ifa waan har'a hojjette baay'ee tokko bareedaadha. Kanaa boodatti yoo isaan wal lolaniyyuu jidduu jara lamaan dhaabbattee haimee fatoo hin jedhin buraa fatoo hin jedhin araarsuu qabda malee akka kanaan duraatti miti. Har'a baay'ee tokko gammachuu qaba hundi namaa jechuudha. Kanaan dura otoo sirrukutiin illee na rukutii jettee ifatama gadi ba'ii gaafadhu siin jedhin namoonni baay'een viidiyoo sirratti hojjetanii jiru jechuudha. Kanaaf har'a immoo meeqa deebistee ifatama gaafatteetta durallee otoo haimee fa'aa bira hin gahinis ifatama gaafattee eddee haimee fa'aa bira geessee illee kaatee ifatama naa godhaa balleesseera jetteetta miskiina hordoftoonni. Burkeef haimeen akka addaan baane kan akka isaan addaan baane an barbaadu harka meeqa dhugaa rabbii akka isaan tokko ta'anii deeman jaalala kana aarsaa kaffaltee waggaa lamaaf walakkaa kana akka isheen bishaan ittiin nam'ineef namoota halkanii guyyaa xaaraniitu jiru. Wallaahi otuma dogongorri jiraate dogongora sanarra darbiitii burkee faanarra ta'ii kan jedhutu baay'eetu jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf hayyuun burkeen mucaanaan isaatii jetteeti miti hayyuun inni ishee maraattu otuma kan isaa ta'eyyuu burkee dhiisuun qabduu kan jedhu harka meeqa namoonni dhugaa rabbii otuma maal ta'eyyuu jechuudha. Ishee gammachiisuuf dhiisuun qabdu jedhu jira. Dhuguma ammoo 10 waa qabaatu mina gabbanyine እውነቴን ነው የምላችሁ ምን አገባኝ 10 ልጆች ይኑሩበት ምን አገባኝ ስለዚህ 2 ዓመት ተኩል ነው አንቺ ዋጋ የከፈልሽው ፍቅርሽ ማለት ነው። ስለዚህ የማን ብለሽ ብሩኬ መተው አለብኝ በቃኝ ምናምን አትበይ ከዚህ በኋላ እውነቴን ነው የምልሽ። በራት ክፈቲ እንደዚህ ስታወሪ ሲያዩሽ ነው ሲመጡ ማላችሁ የሚገቡት ማለት ነው። እንዳለ እሷ አትወድም እሷ አትፈልግም እኮ ውሸት ነው ምናምን ያሉ ብሩኬና አንቺን መራቅ ይፈልጋሉ። ስለዚህ አንቺ ቦታ የሚወስድ ይፈልጋሉ ግን ይፈልጋሉ ብሩኬ አልፈልጋቸው እነሱ ብሩኬ 100% አልፈልጋቸው የሚፈልግ ሃይሜና ሃይሜ ብቻ ነው አለ እሷ ነው የምትገባ እሷ ነው የኔ ሴት ማለት ለእኔ እሷ ነው እሱ ነው እንጂ እኔ ሌላ አልፈልግም እሷ ብቻ ነው ያለ ነው ብሩኬ ሁሉ ጊዜ እናታቱ ሸኒ dubartii jechuun akka haimee kanaati. Ani barbaadu dubartii booruuf naa taatu jireenya kootti naa taatu nuuruu koof naa taatu haimee haniin jedhuuf yeroo hunda naaf taatiiti. Dubartii akka kanaan barbaadaatii jechaa jira. Kan kabaja ishee bakka qabdu maatii ishees eenyummaa ishee san bakka qabdu darandaramne jechuudha. Cimtuu kanaaf inni burukeen gib jedhee achirratti too meeqa ol arrabsanii too meeqa maal jedhanii aarsaa guddaa kaffaluu jechuudha. Kanaafi kana booda qilleensa maaliyyuu haa dhufu maaliyyuu qilleensa wal gashatanii wal loltanii as baatanii miidiyaa irratti miti rakkina keessan achi keessatti fixadha. Kana booda waan haasaamu miidiyaa irratti jira waan hin haasaamnes jira jechuudha. Waan hin haasaamne achuma keessatti fixadha. Waan immoo nama kolfisiistu kolfa jaallanna waan nama kolfisiistu immoo as nuu fida. Kolfinee akka irraati kolfinee fatazanaannee waraabna akka mammaa kana nuu fida. Isa ciqiciqii qabu achumatti fixa as nutti fidiina. Kana fakkaata gaa har'a ifaanii ifatama gaafatee jira jechuudha. Meeqa deebee odeensi ifatama godheefii jira baay'eetti dhugaa dubbachuu fi buraas ifatama hainees ifatama jedhee obboleetti siif jedheeni kana keessa galee jedheera. Burkeen illee burkeen miskiina rabbiiti wallaahi maaliif gaafuma sana ifatama gaafatee jechuudha. Inni guyyaa 2-3 bulee ifatama ifaa jedhe akka waan ofii balleesse garuu ifaan nareebe kan jedhe sobaa miti. Inni immoo deebee ifatama gaafate ofii isaatiin otoo ifatama san gaafate burkeen ifatama gaafate jechuudha. Burkeen ifatamaaf bakka qaba yeroo hundayyuu dhugaa rabbii maaliif warra kanaa olisa godhe waliin nyaate waliin dhugaa jira. Warra bakka inni galu hayyuu gototee fidee buttaa jiraarraa fidee agarsiise wajjiniin numa jiraataa jira maana kana. Maaliif kifuun qabu garaasaa keessatti waa tokko qabu qulqulluudha burukee yoomiyyuu. Kanaafuu ifatama walii godhaniiru. Har'a dhugaatiin ifatama walii godhanii kunoo ifreen mana keessa deemee nyaata hojjetaa jira. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Burukeen akka obboleessatti gadabii qabdu sin jidduu galuu hin danda'u. Garuu immoo isa kanaan dura aaree dubbadhee hundaafuu ifatama jedhee gaafateera innis. Kanaa booda ifaa nu asxaqaqaluu qabda malee jidduu keenya akka hin gallee kan inni jedhee asxaqaqaa kenneefii jechuudha. Ifaanillee kanaan dura sangaleeyyuu na qocca'eera aniyyuu kanumaaf jedhee dhufee kana hiikuufidha kan inni jedhee jechuudha.
Kanaafuu baay'ee tokko namatti tola wallaahi waan inni nama irratti dubbatetti baay'ee tokko waan nama gammachiisudha. Akkuma kanaan itti fufaa maaliifi akkuma inni jedhee gadaba qabda bakka qabdaatillee akka obbolummaatti jechuudha. Kanaafuu kana fakkaatanii kunoo dhiifatan walii godhanii har'a gammachuutiin waan hundaa fixanneerra haasofnee jetteetti. Ameenis immoo waan qirna jedhee jira. Isa sana nan gaafadha jedheera. Jennaa yoo barbaadde sitti himaa kun siif jedheetis natti meera isheef jedheenyaan jedhee. Kanaafuu deesin lamaan fixattanii anamaan maatti godhadhayyuu jette booda gammaddeetti isheenis maaliif buraa fi ifa wal biratti argite nagaa buusuu isaaniitti baay'ee tokko ishee gammachiisee jira isheetti. Egaddeen guyyaa meeqaddee buraan na hatee na ukkaamseetiitiin daftee na qaqqabuu diddeetteetti qalladaa turte jechuudha. Nama gofashiisti dhugaa